بسم الله الرحمن الرحيم. قافين أفرف على عرف تعريف قولي الشرك بالله في واقعنا الحاضر. ربي تشرك سيسو، ربي تشركي ودو واقع أمان تناجيرو. خنا إن شاء الله نفسري وانجوري هيسيجو قافتان. بسم الله الرحمن الرحيم. أركمني هني خاران تنا خونس أكو مرة خون أمم ندرو غوست شركة إذا خاري خون إنسان كيس وان غوسلامة تيتين شركة الاعتقادي في أكسم أمس شركة الاتباعي والطاعة جورا شركة إذا خون اتباع تيفي تتعارف خون خيست أركمان جورا سنيف أركمني ري خون هني خاران تنا خونس وان ري خون إنسان كيس أركمان ري خون شركة لما جورا شركة ري خون اعتقاد أسون إسين اعتقاد يادو أن غير الله من الملائكة والأنبياء والصالحين وأن الله انتهين ملائكة را أنبياء را ورق قارر جني فرا والنجوم أرجر لهم تصرف في الكون إسان فريقون وقرق قلشوراتي تجرا أركامنا عن خيستي جيشور يكون ويشور يادو ليشور دوبا شرك الاعتقاد يكون سنيشور ومن ثم كانوا ما قدموا لهم أنواع من العبادة خنافير يكون إيه سنيفي شور قصي عبادة راته كالذبح والنذر أكر يكون قلما قدا قدودا وطلبوا منهم قضاء الحاجات حاجات يكون يجورا إساني فتو إساني رابر بادن يجورا دوبا ركو إسان فرو خنا رابر بادن يجورا دوبا كنس شرك الاعتقاد جامع يجورا يكونوا خنا يادون نمن يكونوا خنا خيا ياد شرك الاعتقاد يجورا أركمني خيني خارن تنخيس جرو قمني توكو ورد يكونوا شرك اعتقاد خنا خيس جرو يجورا وان الله انت ينجبرو وان الله انت الرئيس وابر بادو وان الله انت ينفسكالو waan Allah hin ta'in reekun akkasumatti sodaatu waan Allah hin ta'iniif reekun jechuudha akkasitti reekun jechuudha ibaadaa gosa ibaadaa irraa adda addaa tana reekun kadhiisuuf jechuudha duuba gosti reekun takka taasisan jechuudha shirkal i'tiqaad isaan keessatti argaman shirkii irra shirkal i'tiqaad jechuudha argamni keenya har'aan tana akkuma reekun uummanni durillee keessatti argamutti jechuudha gosti shirkii irraa reekun isaan irra keessatti argaman takkasan jechuudha duuba ربي قرآن كيسد دبته وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا مسجد وربه نبوته ونبادارا لله ربي في فلا تدعوا يامتنا الله وجين أحدا تقوله هنا مخلوق أي جيه هنا خربي نرادو كسن سنة جورا دوبا خام مسألة هنا جورا فصل لربك وانا حرجي ربي وقا صلاة رب ما صلاتي وقا قلت سره هنا رب ما قالي جيت له هنا المس دبته جورا إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين akkas jeen jechuudha dee kun qalmi khiyyaas salaanni khiyyaas akkasitti dee kun rabbii fi rabbii kun caalamtootaatii fi waan birootis kun hin qalu jechuu dee kun rabbiin taja jechuudha duuba gosti dee kun ibaadaadha kadee kun waaqni keenya arkamni keenya har'an tana keessatti argame kadee kun isaan itti qaban shirkii irraa kan kun isaan har'an tana qaban tokko shirkal i'tiqaad jechuudha tana yaadan jechuudha dee kun wallaahi hin ta'inii fi anwaa dee kun ibaadaadha kana dee kun dhiyeessanii fi takkaree kunoo san jechuudha shirkiirree kunoo isaan arkamni keenya har'an tanaa kun keessatti argamu jechuudha ammas karee kunoo gosti lammaffaadhaa kunoo anwaa lama keessatti argamini nawciiree kunoo lama keessatti argaman tokko lammaffaadhaa sunis duuba godhachuudha jechuudha waan allaa hin ta'in asitti shirkul ittibaaci waxaaca shirkiirree kunoo jechuudha ittibaacatii fi xaacati jechuudha keessaan keessatti argaman waan Allah hin ta'in jala deemu waan Allah hin ta'in ree kunoo qaalii godhu waan Allah hin ta'in irraa ree kunoo seera fudhachuu seera ree kunoo jechuudha isaan karaa baasanii fi isaan irraa as fudhachuu sanii jechuudha duuba saniif innahum lam yattakhidhu awamirillaahi shariicatan isaan ree kunoo hin godhanne ajaja rabbii kunoo seeran godhatan seera godhatanii kunoo seera rabbii san seera godhatanii kunoo jala hin deeman jechuudha warri keenya qarran tanaa kun keessatti argamnu kun jechuudha duuba بل أطاعوا رؤساء أمتوتي إساني قالي قولني وحكامهم دانيوت إساني قالي قولني واتخذوا أوامرهم شريعة قولة يجور أجج إساني كنو سيرة قولتني متبعة سيرة كنو جلدي من توتاتي قولتني تكزي كنو سيرة إساني رافضتني إسان جلدي من جور أكما ريكونو ربين إساني راس همت تجور أمت ريكونو دراني الرئيس اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله نقولة يجور دوبا أحبارهم شيكان إساني تيف ورهبانهم mulqseedhan isaanii godhatan jechuudha arbaaban gabbaramaa godhatan min duunillahi rabbi gaditti gabbaramaa godhatanii jeetiree kunoo rabbiin irraaree kunoo as dubbate jechuudha duuba saniif ree kunoo gosti waggaaree kunoo fassaru rasuul alayhi salaatu wassalaam hadiisa keessatti akka jiru xaacatul ulamaa'i fi taxliili wa taxriimi jechuudha ulamaa'i ree kunoo qaalii godhuudha waan rabbii ree kunoo haraam godhe waggaaree kunoo isaan namaaf halalchan qaalii godhanii jala deemuun
xaa isaanii godhuudha ittibaa jechuudha shirkal ittibaa jedhamti akkasuma ree kun jechuudha warra rabbii irra kun haraam godha yeroo isaan halaal godhan qaalii godhanii kun jala deemuu jechuudha duuba surree kun shirkii maal jedhamti shirkal ittibaa jedhamti jechuudha seera isaaniirraa fudhachuu xukumiiree kun isaanii barbaadu seera ree kun isaaniitti ree kun hakkamachuu seera isaaniitti ree kun wal deebisuu kun cuftinu shirkal ittibaa jedhamti jechuudha duuba waaqni keenya ree kun shirkiin isaan arran tana keessatti argaman karee kun jechuudha isaan keessa jiraatan karee kun jechuudha irraa dubbatuu ree kun gaafii tana keessatti barbaadamti duuba ree kun jechuudha talamaffaadhaa shirkal ittibaa jechuudha arkamni keenya ree kun har'a keessa jiraannu kun shirkii lamaan kana keessa jiran ummatuma ree kun shirkii lamaan kana keessa jiru jechuudha tokko ka shirkii ittibaa keessa jiru tokko ka shirkii itiqaadaa keessa jiru jechuudha lamaanuma kana jechuudha ree kun har'an tana keessatti argamnu ummatuma ree kun jechuudha lamaan kana jechuudha ree shirkii kana lamaan keessa jiru jechuudha duuba kun lamaanuu ree kun shirkiidha itiqaada ree kun akkasitti waan allaa hin ta'iniif